Harka fuunee akkam jirtu kabajamoo daawwattoota keenyaa oduu qubee isinitti himna oduu waliin ana Addisuu Muluuti. Itoophiyaan Chaayinaa waliin daldala alaa qabdu fooyyessuuf hojjetamaa jiraachuu ministeerri daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa beeksise. Itoophiyaan Chaayinaa waliin daldala alaa qabdu fooyyessuuf xiyyeeffannaan hojjechaa jiraachuu ministeerri daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa beeksise. Simpooziyemiin ce'umsa beekumsa Chaayinaa Afrikaa Chaayinaa magaalaa Beejingitti gaggeeffamaa jira. Waltajjicha irratti kan hirmaachaa jiran ministeerri deetaan ministeera daldalaa fi walitti hidhaminsa naannawaa obbo Kaasaawun Gonfee Chaayinaatti daldaltoota midhaan zayitaa Itoophiyaa waliin marii bu'a qabeessa taasisuu kaasan. Chaayinaan oomishaalee qonnaa alergii Itoophiyaa kan fudhatu ta'uu ibsanii biyyoonni lameen gufuulee daldala alaa irratti mul'atan furuuf waliigaltee irraa ga'amuu himan. Baatiiwwan dhufanittis Chaayinaa waliin daldalli jiraatu fooyya'insa akka argamsiisu amantaa qaban gama marsariitii hawaasummaa isaaniin ibsan. Faawundeeshiniin Biil and Meelinaa Geetis jedhamu deeggarsa Itoophiyaaf taasisu akka cimsu beeksise. Sagantaa misooma idil addunyaa Faawundeeshinii Biil and Meelinaa Geetis galma eegumsa fayyaa sadarkaa jalqabaa milkeessuuf deeggarsa Itoophiyaaf taasisu cimsee kan itti fufu ta'uu ibse. Boostwaanatti gaggeeffamaa kan jiru waltajjiin dhaabbata fayyaa addunyaa Ardii Afrikaa 73ffaa cinatti ministeer deetaan ministeera fayyaa Dr. Darajjee Dhugumaa pirezidaantii sagantaa misoomaa idil addunyaa Faawundeeshinii Biil and Meelinaa Geetis Dr. Kiristoofer Eeliyaas waliin mari'atan. Dr. Darajjeen maricha irratti Itoophiyaan waggoottan darban du'a haadholii fi daa'immanii gama hir'isuutiin akkasumas dhibeewwan to'achuu fi ittisuutiin bu'aa argamsiiste irratti ibsa kennan. Tajaajila talaallii fi karoora maatii waliin ga'uun fayyadamummaa hawaasaa gama guddisuutiin faawundeeshinicha dabalatee ga'een dhaabbilee tumsitootaa olaanaa ta'uu eeruun deeggarsichis cimee akka itti fufu gaafatan. Yuunivarsiitiin Dambidolloo horsiisaa fi itti fayyadama qabeenya qurxummii guddisuuf hojjechaa akka jiru hime. Leenjiin oomishaa fi oomishtummaa qurxummii fooyyessuuf oolu ogeeyyii qonnaa aanaalee godina Qeellam Wallaggaatiif ogeeyyii yuunivarsiitichaatiin kennamaa jira. Hojii kana milkeessuuf immoo ogeeyyiin qonnaa murteessoo waan ta'aniif leenjii misooma qurxummii guyyoota lamaaf turu kana yuunivarsiitiin Dambidolloo ogeeyyii kanaaf kennaa jiraachuu beeksise. Leenjii kana irratti argamuun ergaa baga nagaan dhuftanii dabarsuun leenjicha kan eegalchiisan pirezidaantii yuunivarsiitii Dambidolloo kan ta'an Dr. Lataa Tasfaayee haasaa taasisaniin akka jedhanitti yuunivarsiitiin Dambidolloo umriin isaa yeroo dhiyoo ta'ullee fayyadamummaa hawaasaa naannichaa kallattii maraan mirkaneessuuf qo'annoo fi qorannoo irratti hundaa'uun hojiiwwan hedduu hojjechuu irratti akka argamu himanii kana keessaa hojiin wiirtuu qonnaa qindaa'an isa tokko ta'uu himan. Hojichi hawaasa baadiyyaa bira ga'uun hawaasichi irraa akka fayyadamu gochuuf ogeeyyiin leenjicha irratti argaman dirqama lammummaa baachuu qabu kan jedhan Dr. Lataan leenjicha akka eegalchiisantu himame. Paakeejiiwwan qonnaa yuunivarsiitichi giddugala qonnaa qindaa'aa kana keessatti hojii irra oolchaa jiru hunda duguuguun qonnaan bulaa biratti gadi buusuun fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuuf leenjiin kun ijoo ta'uu kan dubbatan immoo sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti itti gaafatamaan dhimma barnoota qorannoo ce'umsaa teeknooloojii fi tajaajila hawaasaa kan ta'an Dr. Gammachuu Fufaati. Qindeessaa giddugala qorannoo qonnaa qindaa'aa yuunivarsiitii Dambidolloo kan ta'an gargaaraan piroofeesaraa Sooressaa Shumaa akka jedhanitti immoo naannoon isaanii oomisha qurxummiif haala mijataa qabaatuyyuu oomisha kana irratti hojiin hanga ammaatti hojjetamee hin jiru jechuun leenjiin kun immoo ilaalcha hin danda'amu jedhu sun qonnaan bulaan hojii kana hojjetee irraa akka fayyadamuuf bu'uura guddaadha jedhan. Gargaaraan piroofeesaraa Sooressaa Shumaa itti dabaluun akka jedhanitti yuunivarsiitiin Dambidolloo hojii baruu fi barsiisuu cinatti hojiiwwan tajaajila hawaasaa kanneen akka qonna qindaa'aa gaggeessuun galteewwan adda addaatiif itti fayyadamuu irratti akka argamuu fi leenjiin misooma qurxummii ogeeyyii qonnaaf kennamaa akka jiru himuun giddugalichatti argamuun misooma qurxummii irratti barnoota gochaa leenjitootaa kennamaa jiru akka hubatan dubbatan. Toora marsariitii yuunivarsiitii Dambidolloo wabeeffanne. Daawwattoota keenyaa kan daawwataa jirtan oduu qubeeti amma immoo oduu keenya maddeen alaatti argannetti ceenaa. Humni waraanaa Gaaboon fonqolcha aangoo mootummaa gaggeesse. Humni waraanaa biyyattii dhaabbata televezyiinii biyyattii irratti haasaa taasiseen aangoo bulchiinsa biyyattii dhuunfachuu isaa hime. Gareen humna waraanaa kun bu'aa filannoo sanbata darbee kan biyyattiitti pirezidaantiin biyyattii Alii Boongoon akka injifatan labsame haquuf akka jiru hime. Koomishiniin filannoo biyyattii akka jedhetti pirezidaant Alii Boongoon filannicha harka 2/3 mormitoota isaanii caaluun biyyattiitti yeroo sadaffaaf injifachuu isaanii himee ture. Fonqolcha kanaan pirezidaant Alii Boongoon aangoo biyyattii kan gadhiisan yoo ta'e aangoon biyyattiitti kan sanyii isaaniitiin waggoota 53
qabamee ture harkaa fuudhama. Pirezidaant Ali Bongoon bara 2009 irraa eegalee erga abbaan isaanii obbo Omar du'ee aangoo biyyattii qabatanii jiru. Pirezidaant Ali Bongoon bara 2009 irraa eegalee erga abbaan isaanii Omar du'ee aangoo biyyattii qabatanii jiru. Loltoonni waraanaa lakkoofsi isaanii 12 ta'an dhaabbata televezyiinii biyyattii irratti mul'achuun haasaa taasisaniin akka jedhanitti bu'aa filannoo kana haquu fi dhaabbilee riippaabilika biyyattii hunda akka diiguuf jiran beeksisan. Loltoota kana keessaa tokko dhaabbata televezyiinii Gabon 24 jedhamu irratti sirna dhaalmaa aangoo amma jiru kana xumuratti gochuun biyyattiitti nagaa buusna jechuun dubbate. Loltuun kun itti dabaluun bulchiinsa Ali Bongo itti gaafatamummaa kan hin qabne, dhimma hawaasaaf yaaduu kan hin dandeenyee fi walitti hidhaminsi hawaasummaa hawaasa biyyattii itti fufuu kan hin dandeenyee fi biyyattii gara jeequmsaatti geessuun balaadhaaf kan saaxiludha. Kun immoo amma aangoo biyya keenyaa irraa bu'eera jedhan. Ameerikaa keessatti hokkorri jibbinsa sanyii irratti hundaa'ee akka dhaabbachuu qabu Pirezidaant Joo Baayiden waamicha dhiyeessan. Pirezidaant Joo Baayiden waamicha kana kan dhiyeessan wiixata dheengaddaa galgala waggaa 60ffaa hiriira guddicha mirga namoomaatiif luba Maartin Luuter King lammaffaan hoogganame yaadachuuf affeerraa irbaataa White House keessatti taasisan irratti. Pirezidaant Baayiden sirna kana irratti haasaa taasisan keessatti yommuu aangoo qabadhee haasaan dhageessise keessatti akkan ibsetti yaadni olaantummaa warra adii biyya kana keessa jiru summiidha jedhan. Summiin jibbinsaa kun amma yeroo nuti keessa jirru kanatti akka saffisaan guddachuu danda'uu fi dagaaguu kan eeyyamameefidhas jedhan. Hawaasni tikaa fi nageenya Ameerikaa haalicha akka shororkeessummaa biyya keessatti ilaala. Dhimmichi sodaa shororkeessummaa guddaa biyya keessatti fuula keenya duraa dhaabbatee jirudha. Sodaa guddaa kana irratti tarkaanfii fudhachuu qabnaa jedhan. Yaadannoo waggaa 60ffaa hiriira Waashingtan keessatti taasifame kana sababeeffachuun maatiin luba Maartin Luuter King lammaffaa Pirezidaantii Joo Baayidenii fi itti aantuun Pirezidaantii Kamaalaa Haaris wajjin wal argan. Odeeffannoo ispoortiitiin immoo waldaan taphattoota ogeessota kubbaa miilaa Ingiliz taphataa cimaa Premier League Ingiliz kan bara 2023 foomse. Waldaan taphattoota ogeessota kubbaa miilaa Ingiliz taphataa cimaa Premier League Ingiliz kan bara 2023 beeksise. Haaluma kanaan taphataan sarara fuulduraa Manchester City Erling Haaland taphataa cimaa kan bara kanaa ta'uun filatame. Haaluma wal fakkaatuun taphataan sarara fuulduraa Arsenal Bukayo Saakaan taphataa cimaa Premier League Ingiliz kan bara 2023 ta'uun filatamee jira. Daawwattoota keenyaa kan daawwataa turtan oduu qubeetii oduu waliin Addisuu Muluun ture. Qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii.